Waan hafnee gaafa guyyaan gahee sababa nabitiin meeqaa ifa bahee dukkanni wallaalaa akka hin jirre ta'ee dukkanni wallaalaa akka hin jirre ta'ee. اللهم صل على سيدنا محمد الأمين tokkicha Amina محمد الأمين tokkicha Amina في بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya kabajamoodhaa fi qaalii, bakka jirtanitti Rabbiin isinirraa haa jaallatu, nageenyi isaa isinirraa haa jiraatu jecha, إن شاء الله تعالى dhaamsa kiyya har'aa kana dafeetammee hangan dandahutti wal jala buufadhee akkam fixetti fixa. Maaliif jennaan, haajaa dila takka narra jira. Saniif dafee xumuree tan gartee karaa dalagattichi deebi'a. Haajaan anarraan tana dubbachuudhaa dhufee, namni yeroo hedduu yooniif online gubbatti agartanii jiraattan, yeroo obboleeyyan keenya tokko tokko dogongoroota deeman sirreessuudhaaf dhufanii waa sirreessuudhaaf yaalan, takkaa namni wahii waa barreessee gartee dogongora hawaasni keessa jiru tokko tokko sirreessuudhaaf yaale, jalatti barreeffama dhufee "Ati qofti maa akkas taata? Ati maaltu si naqate?" waan akkana akkanaa kana agartan. Yeroo waan kana agartan namuutu ilaaltaniituma bira kuttan, akka waan namni sun isaan ji'ee isinitti fakkaate, akka waan namni sun namicha saniin akkas ji'ee isinitti fakkaate. Fakkeenyaaf Ahmadi haa jennu. Sa Ahmad, ati maaliif hogga hunda waan kanarraa dubbatta yookiin immoo wama kana keessa seente? Yeroo namni ji'een calliftanii bira kuttan. Isin akka itti gaafatamni kun isin hundarra jiru, atii fi Ahmadis itti gaafatama sanirratti walqixa akka taatan ni dagattan jecha. Maaliif, namtichi gaafa dura jalqabu akka waan Ahmad kun dhimma abbaasaa haasa'u jiru, ooyiruu abbaasaatirraa haasa'u jiru, dhimma dhuunfaa ifii haasa'u jiruutitti dhufee "Ahmad, ati rakkoo kanaa qabda, rakkoo akkasii qabda" jee dubbii Ahmad irra deebise, nama tokko irra deebise waan taateef. Dhimmi garuu dhimma nama tokkooti miti, dhimma hawaasaati, dhimma ummata muslimaati. Akka ummata muslimaatitti dirqama nurra jiru ba'atuu dirqama qabna jecha. Kan akkasitti obboleeyyan keenya guutuun haa hubatanii. Har'a wanni fudhadhee dhufe hadiisa rasuulaa guddaa tokkoon fudhadhee dhufe, hadiisa ajaa'ibaa. Wallaahi ka yeroonin dubbisee fi yeroon irra dhaabbadhe hunda sirritti na ajaa'ibu jecha, fakkeenyi rasuulli rabbii fakkeeyse jecha. Hadiisa san Nucmaan ibn Bashiirtu gartee odeeyse رضي الله عنه. Ka isarraa gabaase, ka gabaase Nucmaani, ka isarraa odeeyse immoo warra akka Imaamu Bukaarii, Imaamu Tirmidii, Imaamu Ahmad illee irraa gabaasee jira jecha. Jara kanatu irraa odeeyse jecha. Ka gabaase immoo Nucmaan ibn Bashiir jecha رحمة الله رضي الله عنه. Wanni jennu, hadiisa kana keessatti rasuulli rabbii maal je'an? Maal maalitti fakkeeysan? Waan isaan fakkeeysan san keessaa hoo wanni nu laallatu maali? Akka hawaasatti, akka hawaasa muslima Oromootitti wanti nu laallatu maali? Akka hawaasa muslima caalama guututti wanti nu laallatu maali? Maaliif jennaan, muslimni Oromoodhaa muslima addunyaa gubbarra jirurraa qaama tokko waan ta'eef jecha. Kanaaf akkamitti gartee hadiisa kana fahamna waan jedhu. Hadiisni kun maal jedhan? Rasuulli صلى الله عليه وسلم gaaf tokko "مثل القائم على حدود الله والواقع فيها، مثل القائم على حدود الله". Fakkiin nama tokko, nama gartee daangaa rabbiitira dhaabbataa jiru, takka ammoo zabanyaa daangaadhaa jecha, waardiyyaa daangaa rabbiitira dhaabbatee daangaa rabbii kana caphuu diddaa isaa taa'ee eegaa jiru, nama waa sirreessu baana, nama waa eegu, nama waa tiisu baana jecha. "والواقع فيها", ammaas nama isiisan keeysatti kufee dogongora adda addaa isii keeysatti hojjetu. Fakkiin isaan lammeen kanaa, nama taa'ee waan san eeguu fi "Maa dogongortan? Dogongora kana sirreeysa, dogongora san sirreeffadhaa" nama jedhuu fi nama dogongora san hojjetu, fakkiin isaanii jee "كمثل قوم استهموا في على سفينة". Ummata tokko, ummata doonii takka takkaa markaba wahiit irratti si gale waliin aksiyoona bitataniititi waliin wal tahanii doonii wahii bitatan. Doonii bitatan tana keeysatti gariin isaanii gubbaa yaabbatan. Dooniin tun gartee daraja firraa qabdi. Gariin isaanii doonii jalaa yaabbatan. Doonii tana gama jalaa, gariin gama gubbaa yaabbatan. Seera dooniidhaa gaafa durii, seerri dooniidhaa akkami jennaan, Namni doonii keessa jiru ka jala jiru kun, namni markaba keessa jiru, doonii illee miti, doonii irra guddootu gartee, safiinan tun guddoodha gartee maan tana baakiraa jedhaniin tana gartee, dooniilee markabalee gurguddaa kana jecha. Ka jala kanaa kun bishaan jalaa waraabbachuu hin danda'u guddina isiitirraa. Kanaaf akkam godha? Gubbatti ol baheetiti warra gubbaa sanirraa haada gad ergee, baaldiidhaan waraabbatee, gubbatti ol fudhatee, akkatti miirutti miiree, akkatti qulqulleessu qulqulleessee, gabbuusee dhugaa jechuudha. Rasuulli Rabbi maal ja'arree? Fakkiin namticha daangaa Rabbii cabsee keessatti kufuutii fi namticha daangaan Rabbii san akka hin cabne taa'ee eeguu jee, akka fakkii nama doonii sanirratti wal tahee waliin kireeffatee takkaa waliin bitateetii jee. Waliin bitatanii gariin isaanii jala kana yaabbatanii, gariin gubbarra yaabbatan. Warri jala yaabbate kun dheebuun hoggatti dhufe hunda, takkaa haajaan bishaan isaan barbaachisu hoggatti dhufe hunda, ol bahaniititi warra gubbaa bira dhaqan. Warra gubbaa san bira dhaqaniititi bishaan achirraa waraabbatan. Akka reefu isin himetti, jala kanaa bishaan waraabbachuun hin tahu, dooniin gurguddoo xarafni isii waan ta'eef jechuudha. Gubbaa sanirraa erganiititi bishaan waraabbatan jecha. Yeroo isaan kun irra deddeebi'an, warri gubbaa kunis hifate. Hadiisa Tirmiziin gabaase keessatti, warra gubbaa kanaatutu dhoorkee hujaabar ni hifatan jaa. Maali deddeebi'aa ooluun jaanii itti lolan warra jalaa kanatti. Warri jalaa kunis if birratan. Hadiisa Bukaarii keessatti immoo, warruma jalaa kanaatutu maal jee? Siboo jarana, idda ol baanee jara kana rakkifnurra, asirraa deemnee bishaan nutti dhihaata. Bishaan nutti dhihaatu kana dhiifnee asii ol baanee dheeynee, isinii galee, ol baanee dheeynee achirraa bishaan waraabbannee isaanis dararree ififis wanta jechuurra, maaliif gartee gabaabdumatti asumaa doonii tana uranneetuma jaluma kana walii galle, doonii tana asumaa jaluma kana urannee maaliif irraa waraabbanne, akkasitti maal raawwantan jenne. فكان الذين في أسفلها إذا استقوا من الماء مروا على من فوقهم. Warra gubbaa bira dabran jee. Yeroo hunda warra gubbaatirra dabran. Warri gubbaa kun ififate, warri jalaa kunis if birrate. Saboo akkamitti irra deddeebi'aa oollaa mitiiti jaan. Hayyee, لو أنا خرقنا في نصيبنا خرقا, bakkuma teenya tanuma nu cinaa jirtu tana garte nu laallattii miidhee tun kan nu bira jirtii mi'ee, tanuma nu cinaa tana yoo uranne hoo, bakkuma nu jala jirtu kanaan, yaa'anii doonii tana isaan uruu deeman, jalaan uruu deeman, jalaan uraniititi bishaan waraabbatuudha deeman. Rasuulli Rabbi sallallahu alayhi wa sallam fakkii kana dubbatanii ka'aniititi jecha ajaa'ibaa dubbatan. Maal jedhe Rasuulli? Jarri doonii gubbaa jiru kun, jarattiin tun, إن تركوهم هلكوا je. Yoo akkumatti jara kana lakkisanii ittiin dubbatin, فإن يتركوهم وما أرادوا, yoo isaanii fi waan isaan hamilan, waan isaan yaadan sanis lakkisan, yaa'anii isaan dhorkuu baatan jecha, hin urina jechuun dhiisaniituma akkuma callisaniituma, maaltu na dhaqate, gama isaaniitiin uruu jiraniimi, akkasuma akkam akkasii bara doonii tana gama isaaniitiin uruu jiraniimi, ammaaltu na naqate anjaanii harka maratanii yoo dhaabbatan, هلكوا جميعا jee sallallahu alaihi wasallam. Cufti isaanii waliin daaraa tahan jee. Akkami waliin daaraa tahan? Dooniin jalaan gaafa uratte, lakki ati gubbarra jireettes hin dhiiftu, laa, bishaan jalaan seenee doonii tana daaraa godhe jecha. Dooniin tun ni qarraqamti. Gaafa dooniin nyaadhamte, ka gubbaatti sojjumaan seena jecha. Ammoo jee Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam, وإن أخذوا على أيديهم نجوا ونجوا جميعا jee. وإن أخذوا على أيديهم, yoo isaan kana qaban hoo, yoo isaan kana dhoorkan hoo, aboon urinaa kottaanuma gubbarraa waraabbadha yookiin nuutu waraabee gadi isinii kan irratti osoo wal tahanii wajjin deemanii immoo maaltu dhufa jennaan, نجوا ونجوا جميعا, isaan hundinuu najaa bahanii jee hoggasan. Wannan jechuudha deemu maali? Rasuuli Rabbii bakka tana irratti مثل القائم على حدود الله والواقع فيها jeeti hadiisa kana eegale. Hadiisni kun wanni inni ibsu, namni gaafa dogongorri dhufe dogongora sanirraa deebi'i je'u, dirqama gartee nama tokko nama bakka sanirratti ramadamee kaayamee miti. Laa, akkas qofaa miti, namni muslimaa cufti itti gaafatama qaba. Yooniifin arraan tana si sirreeffachuu baadhe, yoo arra ati obboleessi kiyya na sirreeffachuu baatte, Mu'aaz deebi'i jechuu baatte, anis dalagaa 100 balleessaa jira waan taateef, dilii kumaatama keessan jira waan taateef, hedduun balleessaa jira waan taateef, Rabbi naaf haa dhiisu. Yoo Mu'aaz irraa deebi'i jettee na loluu baatte, na gorfachuu baatte, walumaan dhabamuudhaa deemna jechuudha. Dhabamiinsi immoo ka Mu'aaz nazifii kophatti dhufu hin jiru jecha. Rasuulli Rabbi sallallahu alayhi wa sallam yeroonii fi waa'ee balaa aduniyaatirraa dubbatan, balaan duniyaadhaa abaluu fi abalutti iddaan hirattu, ka balleeysee fi ka yeroo balleeyfamu callisee taa'es walumaan fuutii jee sallallahu alayhi wa sallam. Ummata Banii Israa'il laala. Ummanni Banii Israa'il gariin isaanii badiin dalaynee beeki. Gaafa gartee Rabbiin isaan halaaku san, لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم san hundi isaanii balleeysaniin sahin la akkas qofaa miti. كانوا لا يتناهون, badiin isaanii takka wal dhoorgaan turre. Jarri kun tokko balleessu jira mi'ee ka xiqqorra wayyaa ta'es, ammaaltu na naqate, ani fi wayyaa taanaan maaltu na naqate, anjii harka maratee taa'a jecha namuutu. Onlaayina gubbatti wanni argaa jirrus kan namni hundi balaa silaa miidiyaa gubbatti deemaa jiru. Kan silaa sirreessuu dandahu, kan obboleessa ifii gorfachuu dandahu, kan joollee wajjin dhalatanii wajjin guddatan, ilmaan ganda tokko, warra firaa aaritti wal beekan dhaqee itti lolee gorfatee deebisuu danda'u hundinuu badii irratti jiru irratti wal jeynoomsuudhaa fi ati bar ilma dhiiraatii duruu je'ee gartee dhiirummaa walii kannuu malee harka wal qabuun ni hafte jecha. Harka wal qabuun hafuun kun booda nu hunda hallayyaa nu naqaati haa dammeynu. Kana wanni je'eef atis shoora qabda jechuudhaafi jecha. Obboleessa kiyya, shoora qabda ati. Rabbiin gaafa duniyaa tana gubbaa si fidu, Rabbiin baroo ga dubbatu bar "إنا كل شيء خلقناه بقدر" je'a bar. Cufa waa hundaatu miizanaan isii kalaqne je'a bar. Miizanaani si gale lakkoysatti goone tartiibaan isii uumane je'a, osoo takka takka biran dabarsine. Wanni faayidaa malee kalqame hin jiru. Ati murtii Rabbiitiin tolfamtee dhufte jecha. Gaafa tolfamtee uumamtee duniyarra dhuftu maaliif dhufte laata? إلا ليعبدون iif dhufte jecha. Rabbi gabbaru. Rabbi gabbaruu kana immoo nabiin Rabbi صلى الله عليه وسلم jimlatti wali qabaniititi "الدين النصيحة" jedhanii fixan jecha. Diin jechummaanuu tola walii dhaamuu, tola walii yaaduudha jedhan. "لله ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم" jedhanii dubbatan. Kanaaf ati waan ati tolaan gartee fedhinnuma keetiin hojjetume laa, waan ati dirqama qabdu jecha. Shoorri ati islaamummaa keessatti qabdu dogongora jiru sirreessuudha. Shoorri ati islaamummaa keessatti qabdu callifteetuma ammaaltu na naqate, anan keessa hin jiru, an wajjin hin sirbine, an wajjin post hin goone jechuudha miti shoorri kee. Shoorri kan kee waan san sirreessuudha. Isinii galee? Shoorri kan kee waan san sirreessu, shoorri kan kee bakka cabe san, markaba reefu dubbanne san hin dagatin ati. Joollee doonii cabsaa jirtu argaa jirtu miidiyaa gubbatti. Dantaa isaaniiti doonii gama fiitii cabsatanii gama fiitii yoo uran ammaaltu na naqate wanti jaan hin jiru shari'aa islaamaa keessa. Sii galee? Abbaa quba ija if kaa'e ammaaltu na naqate hin jaan shari'aa islaamaa keessa. La ijji waliin nu takka nuti ummanni muslimaa. Ijji walitti takka yoo nu taate ija walii san walii sirreessuun nu hunda qabatti jecha. Rasuuli Rabbi صلى الله عليه وسلم bakka isaan gartee jala kanaanin uradha je'e san ulamaa'iin gariin maal ja'anis tafsiiratti fidan beeyta? Waan tan maal ja'anii hiikan beeyta? Bakka kana jechuun gaafa jaahilli ol ba'ee fatwaa kannuu eegale jedhan. Jaahilli ol baheetiti waan haraama tahe, waan dhoorkaa tahe, waan gurguddaa Rabbiin dhoorke hunda, waan jaahilli hundi beeku bar, ol baheetiti Rabbiin keenya akkanaa miti, Rabbiin keenya akkas hin fakkaatu jee dhoorka. Gaafa Rabbiin keenya akkana hin fakkaatu siin jeenni kun dhoorke, ati yoo dura dhaabbattee aboo dhaabbadhu, wanni kun dogongoraa, baaxila haasa'u jirtaa hin je'in, dooniin san nuun limuuf deemtii beeki. Dooniin san nuun kutuuf deemti. Dooniin san nuun cabuuf deemtii beeki. Bishaantu seenuu jalqabe jecha, uramu jira. Yoo callifteetuma teessee ilaalte uratee halas doonii bishaan itti seene dhumne jechu. Yoommoo nama waan akkanaa kana hojjetu bira dhayxee aboo dhaabbadhu, dhaabbadhu. Hangammaa sirraa callisee mi'ee as booda immoo diinal islaam kiyya keessa harka kan kennan naqatin jettee dhoorkuun si laallata jecha. Dura dhaabbachuun si laallata jecha. Kanaaf obboleessa kiyya, obboleettiitii. Yeroo waan kanarraa dubbadhu nama biraa dubbisaan jiru an. Suman dubbisaa jira, ifuman dubbisaa jira, anuma dilaawaa kana, anuma mujrimticha kana, anuma baalagee kanan dubbisaa jira. Sii galee? Atuma ka dilaawaa kanan si dubbisaa jiraan. Atuma ka sirba caqasu kana. Atuma ka silaa jiruu fokkottuu meeqaatama keessa jiru. Anuu akkasumas hin geshaa jira bar. Nutuman dubbisaa jira, nama biraa dubbisaan jiru. Osuma balleessituutuu ifii hanga dandeessu if sattartee if sirreessuudhaaf tawbattee gama Rabbii deebitee if qabuun akkuma jirutti tahee, nama dachii balleessuudhaaf olii gad fiigaa jiraa argaa jirtu cal'iftee ilaaluun dogongora guddaa. Nama sanirraa fuutee ammoo share godhuun, nama sanirraa fuutee immoo post godhuun, nama sanirraa fuutee baalagummaa inni gadhiise san ummataan waliin gahuudhaaf yaaluun markaba uruudhaaf lafaa kaate. Atiis masiraacoo inni deemuun san fudhattee deemuu jirta, dijinoo inni deemuun san fudhattee deemuu jirta jecha, fullaasuudhaaf deemta markaba nuti deemuu jirruun san. Rasuulli Rabbii hawaasa muslimaa guutuu walitti qabeen markaba keessa kaa'ee bar. Akkasii mokkam barreefu dubbanne, akkasii mokkam markaba keessa nu kaa'ee bar fuudhee. Nama diinal islaam keessa jiru jechuun jee bar "مثل القائم على حدود الله والواقع فيها" jechuun bar namni muslimaa إما القائم في حدود الله إما الواقع فيها, lammeen irraa tokko. Takkaa namuma daangaa Rabbii eeggatu, takkaa namuma daangaa Rabbii cabseetti seenu, baditti seenu. Muslimni kanuma lammeen. Isin hundi markaba tokko keessa jirtan nuun jedhan. Markaba san tiifachuu yoo barbaadde, way an salaata salaatutti hin jiraami, maaltu na naqate an. Bargaa dubbiin garii garii cal'isuudhaan bakka argatte, wanni cal'isuun bakka argattu hin jirtu adeero duri sun. Wanni "أميتوا الباطل بالسكوت عنه" ulamaa'iin jette san duri sun, arraa miti. Arra ati yoo callifte baaxilli humna baasee deema. Baaxila namni ilma namaati Rabbi je'eetti amanaa jira bar zamana keenya kana bar. Baaxila xixiqqaa dhiisaati jecha, baaxila gartee laaftutti namni fudhatu dhiisa. Baaxila guddaa ilma namaa an Rabbi je'u, an Rabbiin wal agaree dhufe nama je'u namni qeebalu jira bar online irratti. Zamana fokkota akkanaa keessa waan jirruuf, nuti akka ummata muslimaatitti markaba tokko keessa jirraa, wanni nurraa eeggamu harka wal qabuudha. Markaba tokko keessa jirraa, wanni nurraa eeggamu ifii dogongorrus, ifii balleeysinus, ifii hamtutti jiraannus, akka hamtuun ol baatee addunyaarraan facaan immoo eeguun nu laallatti jecha. Atiin arra badii hojjettu kun yoo badii wahii akka ol baateen facaane sababaa taatee duniyarraa kutte, gaafa ati Rabbi bira dheeyxe san ni kajeelama. Wanni ati arraan tana gartee Rabbii jecha dhabamsiifte sun, Rabbii jecha dura dhaabbatte sun, boru ragaa sii bahuun ni kajeelama jecha. Maaliif jennaan, Rabbiin subhaanahu wa ta'aala maal godha? Badii ati daleeyde san فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات si jalaa godha jecha. Maaliif? Badii san jaalattee, hamiltee, gammaddee dalagaa jirta osoo hin taane, ni beeka Rabbiin keessa kanke akka lubbummaan ta'e si injifatteetum, osuma isin dorgomtu, osuma tawbattu, osuma irraa deebitu, si dhiibdee jechuutti si neexe diliin jecha. Kana Rabbiin si keessatti ni beeka. Gaafa immoo teessee bashannanaan badii sanitti gammaddee, share naa gootee, badii san garte baalagummaan addunyaa haa wal geessu jettee deemte immoo, Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam maal jedhan? "كل أمتي معافى إلا المجاهرين" jedhan. Ummanni kiyya cufti isaatuu dhiifama Rabbi irraa argatuun isaanii kajeelamaa jedhan صلى الله عليه وسلم. معافى dhiifamamaadha jedhan namni hundinuu. Isinii galee? Araarama, namni hundinuu araarama ni hirkata. Eenyu malee? إلا المجاهرين, warra ol baasee dubbatuuf malee. Zinaa hojjete, zinnaa fakkeessee ol baasee haasa'u, akkanatti akkana godheetiin bar, akkasitti akkas taanee bar, isii immoo inni immoo jaanii haasa'u akka nama waan guddaa godheetitti. Khamrii dhugee akka jaynummaa godhee haasa'u. Ribaa namarra ribaa nyaatee akka jaynummaa godhee haasa'u. Nama zallame akka jaynummaa godhee haasa'u. Osoo akka jaynummaa godhee haasa'u baatee Rabbi bira dhaqee "Yaa Rabbi, naa araarami" jedhumtee beek. Osoo "Yaa Rabbi, naa araarami" jechuu baatee يدخل في مشيئة الله beek. Mashii'aa Rabbii keessa seena hoggas. Fedhinnaa Rabbiiti, Rabbiin fedhu ni araaramaaf, fedhu ni qixaaxan jecha. Yoo araarama waan gaafatin hin baanaa beek. Yoo araarama gaafate immoo qalbumarraa taanaan shakkii takka malee Rabbiin ni araaramaaf. Ammoo gaafa ol bahee badiisan himate addunyaa irratti, Rabbiin araaramuu fayyee badiisan maal godhamee namtichi kun naaf hima. Asumaanuu gaafii wahiitu isin keessatti ka'a. Amma dura badii hedduun balleessee jira, dilii hedduun dalagee jira aniin kuni. Diliin dalage san ammoo namatti himeetan jira. Saahibtitti tiyyaa wajjin, saahibticha kiyyaa wajjin teenyeeti dilii san dhadhaadheessinee haasoyinee jirra. Rabbiin eega namaan araaramne, tawbaan kiyya doo maali faayidaan isaa? Laa. Rabbiin waan gabrichi tawbateen osoo shirkillee ta'e ni araarama Rabbiin. Shirkiillee gabrichi irraa tawbannaan ni araarama. Wanti Rabbiin hin araaramne duniyaa tana gubbaa hin jirtu tawbata irraa gaafannaan jecha. Badii kaleessa hojjettee gabbaatee ummatatti himte, yookiin immoo kaleessa hojjettee saahibban kee keessa akka waan gartee kabajaa gootee himte san, sii galee, badii ka dhiirummaa fakkeessitee namatti himachaa baate san, badii san Rabbitichi deebii tawbadhu. Bir awwanti na dhibu waan takka isinii himu, waan na dhibu takka isinii himaan, yeroo hedduu waan na keessa gartee dhufu takka. Si isiniin kun yeroo Mu'aaz ol bahee miidiyaa gubbatti haasa'u waan inni hin balleessine faa isinitti fakkaata. Shee abaluu hogguu ol bahee haasa'u kana xaliiluma Rabbii, qulqulluma mudawwaruma adii uffatu isinitti fakkaata isin. لا يا أخي، لا يا أخي, dilii keessa jiru nuufi Rabbii tokkichatu beeka jecha. Nuufi tokkicha nu kalaa'e qofatu beeka. Ati kataa'ee na dhaggeeffachaa ifitti gaddaa jiru kun, ati kataa'ee booyaa jiru kun, dilii heddumminarraa narra wayyaa ta'uun mala Rabbi biratti yoo diliiti jecha. Yoo gama diliiti ati narra wayyaa ta'uun mala Rabbi biratti. Heddummina diliin keessa jirurraa hin baanaa beeka. Kana hundammoo kun fiikoom jette jarri Arabaa, kun side biraati. Ol baasanii addunyaadhaan balleessuun, fasaaduun side biraati. Warri waan san ol baasee addunyaadhaan balleessu, Rasuulli Rabbiitillee إلا المجاهرين jeetiti. Rabbiilleen Qur'aana keessatti "إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا" jee. Warra ummata nageeyaa, ummata badiisan irraanfate, gurbaa intala wahii irraanfate, intala gurbaa wahii irraanfatte, muuziqaa ati share gooteen dhaggeeffatanii, "Ah, bar muuziqaa kana bar abaluu wajjin dhaggeeffadha, hayyee silkiidhaa itti godhe," badii sanitti deem. Badiin as booda deemtu tun samaraan muuziqaan teessan fidde irraa gaafatamtaa beekeeti. Firii muuziqaan teessan fidde, faayidaa muuziqaan teessan buufte irraa gaafatamtaa beeke, hammeenyattis gaarittis jecha. Akka shari'aa Islaamatti qabxii tana naa qabaddaa. Shari'aa Islaamaa keessatti nama lubbuun jiruu miti, nama du'ellee khayriin inni dalagee fi wanni khayrii sanirraa firaawe cufti dalagaasaati, ajiriin isaaf deema jecha. Namni duniyaa tana gubbatti khayrii carraaqatu guutuun ajiriin isaa Nabi Muhammadiif deema صلى الله عليه وسلم, ummanni isaa jecha. Maaliif? Nabi Muhammadtu karaa san nu agarsiise jalqaba. Namni duniyaa tanarratti wal ajjeesu guutuun diliin isaa hagi tokko ilma Aadam kan jalqaba ajjeechaa namaa karaa godhe san irratti deema. Maaliif? Isaatu jalqaba ajjeechaa karaa godhere. Namni waan Rabbiin dhoorke nyaatu, fakkeenyaaf wanta faa, booyyee faa, harkarroo faa namni nyaatu, diliin isaa guutuun Aadam irra deemaare. Maaliif jennaan, Aadam jalqaba waan Rabbiin dhoorke kan nyaate isaa bara. Akkasuma akkam appilii isaa nyaate, jarri wanta Yahudaadhaaf Nasaaraa appilii jettiin, nuti immoo waan kana nyaatee nutti himamne jecha. فأكلا منها je Rabbiin, irraa nyaate, irraa nyaatan je. فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما, jari lammeen irraa nyaatan je. Muka ta'uu nutti him. Mukni san Aadamtu waan Rabbiin dhoorke nyaate, duuba Aadam irra deema zalaalan badiin nyaata haram. Laa, akkasii miti. Maaliif? Aadam irraa ta'uu batere. Aadam akkasii bara Rabbiin سبحانه وتعالى isa beeysiseetiti. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه, tawbaa san beekee gama Rabbii deebi'aa, Rabbi naa dhiisi jeen, Rabbiin dhiisee fiiti. Dilii silaa zalaalam irra deemtullee irraa mure jecha. Rabbiin dilii gaafasii qofaa miti, ka zalaalam irra deemullee irraa mure. Ilmi Aadam sun waan hin tawbatiniif hanga guyyaa qiyaamatti namni wal ajjeesu guutuun gaafa qiyaamaa ka'ee dhaabbate dilii isaa ka obboleessa fi ajjeese caala dilii ummata wal fixeetutti dhufuudhaa ta'a. Dilli nama arra addunyaa irratti wal fixaa jiru diliin isa irra deema. بالله عليكم, haya, ati muuziqaa ati share gootuun osoo ati hin beekin arras dalagaan san numa jirti. Beek, Rasuula Rabbitu عليه الصلاة والسلام hadiisa keessatti dubbate jecha. ومن سن سنة سيئة jee, hadiisa gartee Tirmidiin gabaase keessatti, Muslimilleen gabaasee jira, Muslimii fi Ibnu Maajahii gabaase hadiisa kana, Tirmizii miti. Hadiisa kana keessatti Rasuuli Rabbii namni dalagaa fokkottuu karaa namaa godhe, karaa namaa godhu jechuun dirqama muuziqaa harkaan qabattee baasuu qofa miti. La, ha ol baasee share godhe, ha ol baasee post godhe, sababaa muuziqaa saniitiin namni dur badii keessa ture hunda irraanfate haarii ati itti deebi'e badii sanitti. Waliigalle itti deebi'ee zinaa dur dhiisetti deebi'ee zinaa san dalage, qooda keessaa qabdaa beekitan. Si gale? Maaliif jennaan, thamaraan waan silaa ati gallakkiftee suma jala deemti jecha. Maal malee? Yoo abbichi irraa ta'uu bate malee. Akkasin naa qabadhaa, kana qaacidaa guddoodha beeki. Qabxiin tun qaacidaa guddoodha tun. Ammas waan isin ajaa'ibu, qaacidaa tanarratti ulamaa'iin lama wal hin dhabne. Waan biraa dhiisi, hadiisaa fi Qur'aana keessa jiraachuu qofa dhiisi, ulamaa'iin Islaama bara hoggaa bara ijtihaada maal maaltu jiraam. Ijtihaadaa miti kun, متفق عليه. Ulamaa'iin Islaamaa guutuun nam tokko badii inni hojjeterraa yoonii firiin dilli takka dhufte firii san itti argatuudhaaf ta'a, itti qixaaxamuu ta'a, beekamaadha. Kun irra waliigalamaadha jecha. يعني موضع الخلاف اللي محل الخلاف اللي miti jecha. Maaliif jennaan, كل نفس بما كسبت رهينة hoga jennu kana, بما كسبت waan carraaqqatteeni, kasbii isiin carraaqqatte santu deemee firii tana oomishe. Badii san hunda, khamrii dhuguu san, zinaa san, ribaa san, nama zallamuu san hunda muuziqaan ati gadhiifte yooniif ka oomishu taate, ati muuziqaa san baasuu baattus badii san keessaa qabda jecha. Siif deeman qazalaalam. Nama du'ee qabrii jiru, fakkeenyaaf nama garii gariin agarre, TikToka isaa gubbatti inni du'ee qabrii jira, hin ta'uu banne. TikToka isaa sanirraa, Facebooka isaa sanirraa hin ta'uu banne, sirba isaa sanirraa hin ta'uu banne, du'ee qabrii jira. Dalagaan ammoo isa duuba deemti. Nama akkanaa kana Rabbii waan godhu Rabbitu beeka, san keeysan seennu. Waan Rabbii akka immoo xukmiin shariicaadhaa jettutti, namni akkanaa kun yoo oson tawbatin fuula Rabbii isaa dhaqe, diliin inni duniyaa gubbatti dhiifamee deeme san akkuma صدقة الجارية n jirtutti ذنوب جارية nis jirti, diliin sun itti fuftiifi. Namni Muslimaa hoo akkam tahuu qabare? Namni Muslimaa, laal, dhaggeeffadha, namni Muslimaa shaaxiraa beeke. الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت والعاجز من أتبع نفسه هواها تكام من اتبع هواها وتمنى على الله الأماني. Shaaxira jechuun ka'ii fi balleeysullee irra wayyaa badiisanii garte xiqqeessee garte أقل الضرر baanan san fudhatu jecha, riiskii xiqqaa haa fudhatu. Fakkeenyaaf, nama tokkootutu gaaf tokko salaata guyyaa guutuun salaatu. Namichi kuni dalagarra oola, dalagaan isaa san salaataa wajjin walitti hin deemtu. Salaata guyyaa guutuu salaatu dhiiseetiti galgala raka'aa lama salaata jedhan osoo rafin dura. Saahibni isaa tokko itti dhufee, "Aboo, hay, sa'ati waajibaa hun salaattu, raka'aa lamaa fi witirii maaf irra buuftee salaatta? Waajibaa Rabbii salaatutti hin jirtu?" jennaan, "Gaafaan Rabbi dura dhaqe waa takka illee lafaan qabdurra rakaa lama lama lafaa qabda, ka galgala galgala gartee lafa kaayyatee jira. Rakaa lama lammeen san kottu fudhadhuutu irra wayyaadha. ركعتين خير من ما فيش" jee qaallichi. Hanqa danda'u dalagu jira beek. Inni hanqarraa beeku wanni san jaahila ta'uu isaatii fi waajibaata san dhiisee akkas jenni. Sila garuu haqiiqatti gaafa deebine shakkii takka malee, shakkii takka malee. Namticha salaanni carabbee haaseentu je'ee dhiiserra, namtichuma raka'aa lammeen san sodaa Rabbiitii jecha hanguma beeku saniin salaatee turre wayya dhibbaraa dhibbatti. Rabbi duratti akkasi. Maaliif jennaan, Rabbiin isa hujii gabrichaa hujii qofaan osoo hin taane niyyaa wajjinis madaalu waan taateef. Keessa argare inni akkasii bar illaa man atallaha biqalbin saliimin je'ee mitiire. Waliin madaalee Rabbiin namaa kanna waan taateef, keessa isaa laalee Rabbiin nama san gartee keessan laaluu fi Rabbitu beeka san. Walaakin ammoo namticha guutuu guututti salaata gidaaraan dhahe san irra harka 100 wayya namichi kun. Maaliin jechuu barbaade? Yoo diliidhaa dalagu jirraa bara akkasuma akkam ee. Dilii keessa bu'u jirraa bara akkasuma akkam ee. Yaa akii teenyaa, Rabbi nuuf araaramu. Ta'ii fi itti jirru Rabbi nuuf araaramu yaa akii. Yaa akii, diliin miilaan nu seentee mataan nu baate yaa akii. Harki keenya kadeemu kun dilaawa. Miilli keenya kun dilaawa. Arrabni keenya kun dilaawa. Alal aqal dilii teenya tana ifuma irratti haa gabaabsinu. Diliin teenya nu biran kutimme, billaahi alaykum. Dilii teenya ifuma irratti haa gabaabsinu. Mu'aaz Naziif diliin isaa tanuma Mu'aaz Naziif haa taatu. Mu'aaz Naziifii fi nama 5000 kafaloo na godhes dilii guurradhee hoggan dhufe akkamire? Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam hogga dubbatan, namichi guyyaa qiyaamaadhaan ni kaafama jedhan sallallahu alaihi wasallam. Hojiilee isaa gaggaarii keessaa waan takkaa yaadeen beeyne argateetiti ajaa'iba je. Hay, kana hunda yoomiin dalagadhe boo, yoomiin kana hunda lafaa qaba je? Hogganni gaafii gaafachuu seene deebisaan dhufaaf. Maal jedhamaan Rabbi bira? Ilma kan keetu si boodaa du'aa'ii sii godhee irratti sii daddabalee, akkasumatti sadaqatul jaariyaanis si boodaa deemti jecha. Zunuub jaariyaanis akkasumas si boodaa deemti haga ati irraa tawbattee hin deeminitti. Kanaaf wanni jechuu barbaade maal? Mee arraan tana maal haa goonu? Mu'aaz nu sodaachifte maarre maarre. Namni gari gariin isin sobuu barbaada. Rabbiin sodaatinaa isiniin jedha. Wallaahi Rabbiin ka sodaatan san. Ati yoo Rabbiin sodaanne eenyu sodaachuu deemta? Wabillaahi alayka. Yoo Rabbii Qur'aana keessatti yaa cibaadi fattaquun, gabroottan kiyya na sodaadhaadha, diddan waliin isin qixxeessa Rabbii jeessan, ati gaafa isan sodaanne eenyu sodaachuu deemta? Mee naaf himi. Ati yoo Rabbiin sodaanne, yaani bar jurmiin kana bira dabre hin jiru bar. An Rabbiin sodaadhu bar, wanni gariin bar haasawa si dhorkiti bar, hafuura si kutti, wanti gariin bar dubbi si dhorkiti. Nama Rabbiin sodaanne maal jettaan? Ati yoo Rabbiin sodaanne, namni waan sodaatu hin qabne mataan isaatu sodaadha itti Oromoon. Nama Rabbiin sodaanne, nama qixaaxa Rabbiin sodaanne, dhaalika yukhawwifu Allahu bihi cibaadahu jaaban Rabbiin. Qixaanni amma dura dubbanne kun, azaabni kun, jahannam kun, ka nama qixaannu kun, ka guggubnuun kun, ka ittiin waannu kun, ka itti qabsiifnu kun, ka daaraa isa goonuun kun, ka dhabameen dhabamne jiraateen jiraanne ganamaa galgala taa'ee yaa Rabbi osoo na deebifte duniyatti silaa xiqqoon dalagadhaa rabbi irji'uun kadhaa kana hunda namtichi taa'ee waywaatu kun, yukhawwifu Allahu bihi cibaadahu. Wanni Rabbiin Qur'aana keessatti isinii himeef, yukhawwifu Allahu bihi cibaadahu, Rabbiin isiniin sodaachisaa jira waan kanaan. Sodaadhaa, Rabbii keessan sodaadhaa. Wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allah, aayata irraa dhumaatii beeki. Rabbiin gaafa Qur'aana goolabuudhaa deemu, Qur'aana dhaabuudhaa deemu, wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allahi jedhee goolabe jecha. Qur'aana irra aayanni dhumaa kanaa beeki. Wattaquu, sodaadhaa ilmaan namaa, yawman, guyyaa, turjacuuna fiihi, isa keessatti deeffamtan, ila Allahi, gama Rabbii keessanii. Guyyaan sun gaafa du'a keetiiti, gaafa du'a kiyyaati, gaafa qiyaaman dhaabbachuu teessu. Qiyaaman namaa gaafa inni du'e dhaabbatti waan taateef. Guyyaa san namni sodaatu anaa fi ati. Ana akka mataa kiyyatti anniin sodaadhaan guyyaa san. Rabbii kiyya niin sodaadhaan. Jahannama isaa niin sodaadhaan. Qixaaxa isaa niin sodaadhaan. Wallaahi dallansuu Rabbii nan sodaadhaan. Waan dallansuu Rabbiitii fi qixaaxa, waan Rabbi sodaadhaa je'e cufa ol ka'eetiin sodaadha, taa'eetii miti. Wallaahi alcaziim. Wallaahi alcaziim. Ammoo dhuga lubbuun tiyya na harkiftee bakka hin taane na dhaabdee, baalagummaan taane keessa na nayxee, qalbiin tiyyas waan hin barbaachifne na yaachifte, qaamni kiyya waan hin taane naa waliin dalagee ni mala. Dilii waan taateef, ilma namaati waan taateef. Sodaa Rabbii dhabaafii miti immoo. Sodaa cadaaba isaa dhabaafii miti immoo. Cadaaba isaa inkaaruufii miti immoo. Akkasitti hubadha. Taakka ji. Taakka jechuu. Takka. Lammaffaa. Hayyee Mucaad. Eegaree funutti waywaataa jirte. Iyyitee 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 sagaleen si baqeeyxe. Nu sodaachisaa ooluu dhiisiiti furmaata wahii nuu kannii. Akkasi jechuutti hin jirtanii qalbii teessan keessatti? Mu'aaz akkuma nu sodaachisuu jira. Akkamiin rafnee bullaa irraan tan? Nuti ilma namaatii boruus dheenee muuziqaa dhaggeeffachuu hin dhiisnu. Gaafa harki nu mucaatees post godhuu hin dhiisnu. Muuziqaa tana akkam goonaa? Maa akka nu sodaachisaa halkan dukkanaan hirriiba maa nu dhorkaa? Qalbii keessan keessa hin jirtu gaafiin akkana? Qalbii keessan keessa hin dhufne? Dila nu sodaachise, qixaaxa akkanaatu jira. Qixaaxa akkasii. Bar yaa obboleessa kiyya, bar dhaggeeffadhu. Qixaaxa jahannam bar. Qixaaxa jahannam bar nama biraatii miti, Abuu Xaalib Rabbiin ergamaa isaa Nabi Muhammadii jecha irraa irrisee, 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 irra xiqqaa qixaaxa warra addunyaa qixaaxamu sunuu dhagayaa jirtani. Irra xiqqaa qixaaxa warra addunyaa inni qixaaxamu sunuu namni isa caala qixaaxamaa jirutti ni jiratti hin fakkaatu bara isa innaa guddina qixaaxaa. Fakkeenya wahiitiin isinii godha. Fakkeenya wahiitiin isinii godha. Du'umarraa gaafa jalqabnu, qabrii seentee maal maal dhiisi. Du'umarraa gaafa jalqabnu. Osoo namni siin marsee taa'uuti qalbii tee keessa fidi mee yaada kana. Haasawa nan ja'u kana qalbii tee keessa fidi. Osoo namni siin marsee taa'uuti obboleessi kan kee, adeerri kan kee, eessumni kan kee, ilmaan adeerran keetii, firri kan kee, haati mana keetii, abbaan mana keetii, ilmaan kan kee osoo siin marsanii taa'aniiti, osoo agartuu karatti dheeysitu hin qabdu, lubbuun si keessaa osuma agartuu karatti dheeysitu hin qabdu, bakka itti baatu hin qabdu, lubbuudhaan si keessaa deemuu eegalte, malaa'ikaa du'aatii dhufee si gubbaa dhaabbata agarte, malaa'ikaa san eeysa ceetee baatamee naaf hime. Yoo arraan tana dalagaa bareedaa dalagannee wannaashixaati nashxaa Rabbiin je'e san lallaaffisanii bar akka waan nama tattaphachiisuutitti keessaa fuudhan jee bar warra mu'minaa osuma jabaattuutu. Yoo arra dalagannee akkas tahuu baanne, arra dalagannee saniif qopheessuu baanne, gaafa wanni hundi cillim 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 nutti ifaan hundi nutti dhaame, wanni hundi dirgim tahe, malaa'ikaan takkaa ati waan hangas ulfaatu agarteen beyin, sagaleen hangas ulfaatu hin jirre, wanni hagas nama rifachiisu hin jirre dhufee hookkoo qabatee si gubbaa dhaabbate, maal godhuu deemta? Maal godhuu deema? Maaliin godhuu deema laata gaafas? Maaliin deebisuu deema Rabbi? Malaa'ikaa sanii maaliin jechuu deema? Xiqqoon qophooyneetiti deemi, mee daqiiqaa 30 booda deebii ni jirti yotti kana. La laa yastaqdimuuna saacatan walaa yasta'khiruun. Daqiiqaa takka, sakandii takka yeroo Rabbiin je'e sanirra duran dabartu duuban deemitu, dhume galmeen Rabbii. Eega kana taate duba, Mu'aaz, nu sodaachisaan oolinii furmaata nutti himii jechuun keessan ni mala. Furmaanni tanuma nabiin Rabbii ja'ani sallallahu alayhi wa sallam. Nabiin Rabbii sallallahu alayhi wa sallam maal ja'an? Inni la astaghfiru Allaha fil yawmi akthara min 70 marra. Rasuulli Rabbii inni Rabbiin dilii isaa ka jalqabaatii fi ka boodaa dhiiseefii jiru sun, inni Rabbiin guutu guututti badii isaa hunda araaramee fi liyaghfira laka Allahu maa taqaddama min dhanbika wa maa ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siraatan mustaqiima jedhani bar Rabbiin suurat al-Fath keessatti. Akkasimoo kam Rasuulli akkasitti basharame sun, qulqulluun sun, irra caalaan sun guyyatti yeroo 70n, yeroo 70 olin astaghfirullaha ja'aa je wa atuubu ilayhi. Hadiisa biraa keessatti guyyatti yeroo 100n dhiifama gaafadha. Anaaf ati ka diliin lukaa nu seente, mataan nu baate, qeensi keenya diliidhatu irraa hurgo irraa harca'a, areenni keenya diliitu irraa harca'a, nyaarri keenya dili, ijji keenya dili, gurri keenya dili, qaamni keenya hundi dilii deddeemtu bar. Billaahi alaykum, warri akka keenyaa kun yeroo 100 miti, guyyatti yeroo 1000rra deebi'ee istighfaara godhachuu. Furmaanni isaa kanaa fi kana qofa. Furmaanni isaa gama Rabbii deebi'u. Ammaan tana teessee dhageessee si dhagahamee miti wanni meeshu jiru. Guyyaa boruu san balaan san akka nu mudanne hanga arraa salaatutti hin jirtu, salaata mummuraa jirta. Ka'e karaa salaata keetii, ka'e karaa salaata keetii na teessee nan eegin. Arra galgala dhufuun malaa bara, atii tawbatee qulqullaa'ee qophaa'ee isa eegu dhufuun ni malaa bara. Marhaban jettee simatta hoggas dachiin Rabbii nagiya, salaattee rafuu deemta waan taateef, tawbattee rafuu deemta waan taateef. Akkas ta'uu dhabaannaan ammoo ulfaata, dingata dhufee si keessaa baanaan ulfaata. Kanaaf akkam goonaree? Hayyee, akkirra wal taanu. Warri salaataan jiraanne kaa kara salaataa, ka salaataan jiraanne ka'e kara salaataa. Namni salaatan salaanne muslima ta'uun isaatu gaafii keessa jira waan taateef, xiyyaaqe milikitii keessa seena sii galee, mallattoo gaafiitu gubbaa jira. Namni salaatan salaatin, العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة فمن تركها فقد كفر، islaamummaa irraa beeyyan sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf mallattoo gaafii keessaa akka baanu ka'aa kara salaata keessanii. Taakka taakka takkaffaa salaata. Qabxii lammaffaati, yeruma dilii dalayne mara, dilii Rabbi dallansiisu dalage jechuu hogga ifirratti agarre, dafnee khayrii wahii haa dalaynu. Wallaahi shayxaanni hifatee nama dhiisa jedha. Nin jarrabe tana ja'anii miti, hifateeti hogga hogga dilii san sirraa dhiisa. Fakka diliin san isa dabbartiihu fiilli jijjiiradhaa takkatu dhufe isaan biras. Mucaan kun gowwaadha, hogga isin wanna gootan itti deebi'eetuma waan san godhaa tawbatee wanna ja'a, akka inni ittiin deddeebine bakka afirraa fiilli jijjiiradhaatu dhufuu ta'a. Maaliif beeytaa? Ati gaafa yeroo inni sin dabsa je'e yeroo xiqqoo dogongorte, tawbaadhaan jala buute, tawbaadhaan jala buute. Namuma tokko gartee kan nama if dura ari'eetuma uleen jala deemu, garte if dura ari'ee uleen jala deemu, akkasuma shayxaanaa wajjin. Shayxaana kana garaftee, garaftee, garaftee hifachiifta booda. Fakkeenyaaf, muuziqaa caqasuudhaan Rabbi sifatane haa jennu. Rabbi nu haa tiisu hundi. Muuziqaa dhaggeeffatte, na'am. Oga muuziqaa dhaggeeffatte booda bayyanatte, ghaflaa san irraa kaate, muuziqaa san dhaamsiteetuma irraa baaftee raka'aa lammeen kee gilitti goota salaata rakaa lama. Raka'aa lammeen kee itti qabda salaata. Raka'aa lammeen hogga fixxe booda, "Yaa Rabbi, naaf araarami, muuziqaa kana natti ajeeysi, natti hadheeysi, na jibbisiisi, jecha kee natti urgeeysi, khayrii natti urgeeysi," jee. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam maal jedhan hadiisa isaanii keessatti? "اتق الله حيثما كنت" جانيتي "وأتبع السيئة الحسنة". شوف، اتق الله حيثما كنت، bakka jirtu hundatti Rabbi sodaadhu, daangaa Rabbi eeggadhu. Akii namaa, ilma namaati, nama taanaan ni dogongortaa. Hogga dogongortee badii keessa buute, "وأتبع السيئة الحسنة تمحها". Badii gaafa hojjete dafii khayrii jala buusi, khayrii wahii itti aansi. Badii wayii si dabre'e khayriin jala buuyi dafii. تمحها, badiisan heeyxi. Gaafa tawbatu qulqullaa'ii tawbadhu. "Yaa Rabbi, jibbeetuma waan kanarraa si jechan jibbe, yaa Rabbi, qalbiin tiyya ni feeti, si jechan jibbee keessaa bahaa jira, yaa Rabbi, itti nan deebisin." Qulqullaa'ii tawbadhu keessaa. Wallaahi Rabbiin si jibbiisa waan san. Waan garii irra jarrabne, namni garii ha jarrabes natti hime, akkana jala bu'eetin naan jee, osumarra ka'aa lamaan shayxaana kana garafu, osumarra ka'aa lamaan garafu, lakkan badii dalageen, lakkan muuziqaa caqaseen, lakkan dogongoree nama hamadheen, osumarra ka'aa lamaan, raka'aa lamaan, raka'aa lamaan dukkeetti kaasuutiin firraa boodara dhiyoo tana faana hifate na fakkaataa. Kunoo baatii 2 nagayaan jira naan jee. Diliin gaanuma dhuddufti, akka dursanii miti, garuu amma nagayaan argadhe baatii 2. Maaliif ni hifata shayxaanni? Yoo ati lakkuma inni dilitti si fiduun daran khayrii dalagattee Rabbitti dhihaatte si gale. Ati bar dilii teessan bar Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gaafa Rabbi bira dheeyxee tawbaa godhatte, Rabbiin guutuu guutuutti siif araaramee mazgabni kee adii ta'a. Akkasuma kam akkasii bar gaafa mazgabni kee galmeen dandeetuun ati qalbii keetiin qulqulleessitee dhiifama gaafannaan galmeen tee adii. Galmee tee ka adii taate tana, ta qulqullooyte tana, hanga badiin biraa dhufutti aduma jechuudha. Si gale? Badiin biraa dhufa. Badiin biraa hogga dhufe, fakkeenyaaf, nama tokkotu muuziqaa dhaggeeffata. Muuziqaa sanirraa qalbii qulqulluun tawbate, gama Rabbii deebi'ee qulqullaa'ee tawbate. Eega tawbatee booda diliin muuziqaa sanii hin jirtu beekichi booda. Hin jirtu diliin muuziqaa sanii. Qulqullu mazgabni isaa dilii sanirraa. Maaliif? "Yaa Rabbii kiyya, waan kana si jechan dhiise" jeetiti Rabbumaa jecha irraa if muree jibbee waan sanirraa fagaate waan taateef. Eega Rabbiin irraa dhiqee booda yoo deebi'ee badii san keessa kufe, eega lamata deebi'ee booda yeroo sanirraa jalqabdee irratti galmooyti malee ta jalqabaa san irra hin jirtu beek. Ka jalqabaa san kute. Gaafa kaan waan dhiifte qabdamee ka gaafa kaan isanis fidaa fi wanni Rabbi bira hin jirtu. Rabbi biraa gaafa qulqullaawee tawbatan nasuuxaa gartee tawbaa duraa duubatti qulqulluudhaa gaafa tawbattee itti seente, namni tawbaa qulqulluu tawbate dilii sanitti hin deebi'u. Laa, deebi'uun ni mala. Deebi'uun ni mala. Deebi'uun ni mala. Ilma namaati. Shahawa jira. Shubha jira. Dilii sanitti deebi'uun ni mala. Hogga deebi'e garuu israaran godhu irratti dafee irraa deebi'a jecha. Waan sanarra. Hogga deebi'e hoo shayxaana kana garafaatuma, mataa keessa shayxaana dhawaatuma, shayxaana garafaatuma. Akkami garafan ammoo shayxaana? Rak'uma lama salaata laalate, raka'aa lama salaateetuma gatteessa du'aayii. "Yaa Rabbii kiyya." Waan Rabbi kadhattu gaasii fi Rabbitu wal beeka san booda. Humna qabaadheef sitti hin dilooyne. Jibbeef sitti hin dilooyne. Waan jiru hunda Rabbitti himata: "Yaa Rabbii kiyya, naaf araarame, dilii tiyyas naa dhiisi, waan kanas na jibbisiisi, gama kan keetitti na dhiheeysii," jettee Rabbi kadhatta. Rabbi subhaanahu wa ta'ala siif araarameeti. يبدل الله سيئاتهم حسنات san keessaa Rabbi si taasisa بإذن الله. Maaliif jennaan, hadiithni ergamaa Rabbiitis "وأتبع السيئة الحسنة" jee waan taateef. تمحها jee bar, ni heeyxii miti, ni heeyxii jee bar. تمحها ni heeyxiidha beeki. Haqamnaan ammoo lamada deebi'uun galmee Rabbii keessa hin jirtu. Galmeen Rabbii takka waan takka haynaan qulqullooyte haynaan تمحها dha, ni heeyxi, خلاص. Galmee qulqulluun deemtachi boodaati. San booda zunuubni ati fiddu hundi diluma sani jecha, dilii xiqqoo ati imma deemu jirtu san. Fakkeenyaaf, amata 10 muuziqaa dhaggeeffatte haa jennu hangaarraati. Amata 10 irraan ta'uu banne, amata 10 jechuun bari yaaqii muuziqaa dhaggeeffachuun amata 10 bar waa gaaraa bar. Gaara laafee miti bar. Gaara kana guutuudha arra galgala raka'aa lama salaattee, salaata kee waajibaatii ala jechuu, raka'aa lama salaattee gatteessee "Yaa Rabbi, naa araarame" jettee firraa buufte dilii ta'e. Rabbi sitti hin fedhinii torban 2 booda guyyaa takka dhaggeeffatte. Dilii guyyaa takkaatis irra jira, kabaatii lamaa kamata 25 kute. Dilii guyyaa lamaatis irra jira, guyyaa takkaatis irra jira. Sanis garafaatuma rakaa lamatti salaataa tawbachaa, "Yaa Rabbi, naa dhiisi" jechaa, Qur'aana irra qara'aa tawbachaa, zikrii itti heddummeessaa, zikrumaan if qabaa deemtaati. Wallaahi san booda bakka itti yaanuuf san numa geenye jecha. Bakki itti yaanu jannata Rabbii barbaada. Nama jannata Rabbii argate san Rabbi nu haa taasisu. Kanaaf wanni jennu kan jalqabaa, namni salaatatti hin jirre, billaahi alaykum, ka'aati salaata. Shafaa'aa ergamaa Rabbii barbaanna jechaa salaata dhiisuun hin taatu. Adaaban jibba jechaa salaata dhiisuun hin taatu. Jannatan jaalladha jechaa salaata dhiisuun hin taatu. Dhuga, salaanni balaafuuf qaba. Rabbiinis abbaa laaffisuuf qaba. Abbaan Rabbiin laaffisuuf sun ammoo abbaa Rabbitti citee, Rabbiin "Yaa Rabbi, naa mijjeessi" jedhee Rabbi kadhate saniif Rabbi isaa laaffisa. Maafiin akkana jee beeytanii? Nama gariitii jira ka tottolfatee lafa taa'ee yaalii takka illee godhu, "Rabbumaan natti ulfeeyse" siin jaa. La falammaa zaaguu azaaga Allahu quluubahum. Jallina gaafa isaan filatan, gaafa isaan khayrii hifatan, gaafa isaan tolturraa fagaatan, gaafa isaan hamtuu keessa jiran kan akka waan zalaalam jiraataniitti madaqanii gartee keessatti gartee baqan, madaquu qofaa miti, keessatti bayxe sii gale. Gaafa san azaaga Allahu quluubahum, Rabbiin karaa haqaatirraa isaan baase, hanga booda osuma deeman waan haraam hunda halaaleeffachuu gahanitti jecha. Sadarkaa halaaleeffachuu geenyaan dubbiin baddee beeke. Achi booda namni sun tawbachuu leen akka jabaadha beeke. Namni waan takka halaaleeffachuu eegallaan tawbachuu leen akka jabaa. San booda akka jabaa halaaleeffachuu eegallaan, maaliif jennaan, daliila barbaaddata malee waan tawbachuudhaa keessa hin jiru inni, daliila barbaada. Kanaaf anaaf ati immoo bakka halaaleeffachuu san hin geenye. Akkana fakkaatutti akkas bakka halaaleeffachuu san Rabbi nun gahin. Nama dilii tana hundarraa tawbate Rabbi nu haa godhu. Takkaffaa, kara salaata keessanii ka'a, ka'a kara salaata keessanii, ka'a kara salaata keessanii. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala "wastaciinuu bissabri wassalaati" hogga ja'u, obsaa fi salaatan gargaarsifadhaa gaafa ja'u, hagam takka qulfiin salaata keessa jirti nu agarsiisu jira beek. Gama salaata keessanii ka'a. Warri arraan tana guyyaa guutuun salaatin, warri torban 2, torban 3n salaatin, warri waggaa 2, waggaa 3n salaatin kaas jala jirtan, arra galgala nakiirii munkaroo sitti dhufan maalitti beeyta? Yoo gartee arra galgala malakul mawti sitti dhufee, malaayikaan lubbuu namaa fuudhu sun dhufee lubbuu tantee fuudhee si gale, nakiirii munkar galgaluma kana sirra dhaabbatan, takkaa boru ganama sirra dhaabbatan, maalitti beeyta? Maalitti hin beekan? Maafin hangana xiqqoomallee taatu maafin hin sirreeffanne waan jiru? Kanaaf jara keenya, salaatatti haa jabaannu takka. Qabxiin lammaffaatii fi qabxiin guddaan ani irra deddeebi'ee isinii dhaamu, hanga dandeenyu yeroo badii dalayne haanuma ta'uu bannu, yeroo badii dalayne khayrumatti haa aansinu. Namni garii gariin maal siin jedha? "Sitti nafne gaa, sheekomte imma awumaan tana maarree dhageeffachuutti hin turre, sheekummaan teetunis" haasiin ja'ani. Isaan irra shaaxirummatti fakkaatti. Laal jaallal, haraam nyaatan garumaan gayatan, garaan gayadhuutiti booda kan garaas hin qabne agarta. Si gale? Maal jee namni wahii? "Rabbiin nama dilii dalagu ni jibbaa" je. "Nama hogga dilii dalagu luynoomaa dilii dalagu immoo daran jibba" je. Wallaahi kijiba isaati, wallaahi kijiba isaati. Nama tokko tokko jee gaaf tokko, "Rabbiin nama dilii dalagu ni jibbaa" je. Namuma dilii dalagu kanaawu ka sossodaachaa luynoomaa dilii dalagu daran jibba je. Wallaahi kijiba. Rabbiin nama dilii dalagu hanga inni dilii sanirraa ta'ubatutti ni jibba'e. Isaan sanirraa irra wayyaan ammoo nama sodaachaa dilii dalagu sani, qaanfachaa, sodaachaa, Rabbii ishiif irratti eegaa, bakka wahumatu gartee harkisee achisa geesse osuma sodaatu akkasi. Kanaaf warri salaatan salaan ni dhaggeeffata da'waa, warri salaatan salaan ni dhaggeeffata. Maali jennaan, Rabbiin arra oofee asii fidee bara akkasuma hoggam akka gartee ganda keenya baanu qismidaal baanan san, gartee qismidaal san sirra cirraatiti arraan tan si gale. Yaa nama salaatan salaanne, qismidaal san arra sirra ciccirraa. Yaa nama sirbaan gartee sirbi si booji'ee ganamaa galgala sirba dhaggeeffattu, ganamaa galgala jiruun ta'e sirbaan walitti hidhaadha. Yaa akhi, kai salaata kan kee salaati. Salaata kan kee waajibaa salaattee mi'e, ka sunnaa rakaa 2 irra buufadhu, gattaa'i tartiibaan Rabbii keetiin, "Yaa Rabbi, waan akkanaa, waan akkanaa, waan akkanaa," diliilee gurguddaa dalayde takka takka maqaa dhoytullee bareeda. "Waan akkanaa, waan akkanaa, waan akkanaa, waan akkanaa kana hundan balleeysee jira. Yaa Rabbi, dilii kanaa keessa bu'eetan, gaafa akkanaa farshoo dhugee, gaafa akkanaa zinaa dalagee, gaafa akkanaa muuziqaa caqasee, gaafa akkanaa akkas tahe, kanaa hundan dalagee lafaa qaba. Yaa Rabbi, atin Rabbii kiyya, si abdadheetan sitti dhufe. Karri sirraa itti dheeysan hin jiru, si hiikatti dheeysani. Bakki sitti dheeysan hin jiru, sumatti dheeysan malee. Kanaaf yaa Rabbi, sittin dheeyseeti, naaf araarame." Rabbii kiyya, Rabbitti booya, Rabbii keessan kadhadha. Wallaahi alcaziim, qalbii qulqulluun Rabbi kadhannaan wallaahi Rabbiin isiniif dhiisa. Wallaahi Rabbiin isiniif dhiisa. Isiniif dhiisaa miti, Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam fakkeenya hoggaa godhan bar, dhaggeeffadhaa sirritti, fakkeenya hoggaa godhan bar, haadha takka ta ilmoon isiidhaa waraana keessatti jalaa badde wahiiti, yeroo haati tun ilmoo isii argattee fiidee itti maramtu wahii sahaabaa agarsiisaniititti, "Lallaahu ashaddu farahan" jedhan. Rabbiitu yeroo gabrichi tokko tawbatee gama isaa deebi'u haadha ilmootti gammadde tana caala. Rabbitu tawbatee deebi'uu gabricha isaatiin gammada. Rabbiin akkanas sii gammade. Shuf, Rabbiin akkanas sii gammade. Siif hin araaramu. Wallaahi siif araarama. Wallaahi Rabbiin siif araarama. Ree akka Rabbiin naafi siif araaramu. Akkam goona ree? Raka'aa lama ni salaahanna. Taakka. Walii galee. Salaata waajibaa malee salaata waajibaa hanjamaan hin jiru beeki. Arra booda waliin dhiifnu hatis. Dhaggeeffadhu sirriitti. Salaata waajibaa irratti hanjamaan hin jiru. Waajiba walitti dhaabii salaati. Si galee. An shayxaanaatu tukkana gamaa gamana na qaba. Gamaa gamana qaqqabaa kottooti si saan. Akka gurbaanuu baanu. Shayxaanni hoggani gamanaan jeetis gamanaan. Gamanaan dhufaa meetis gamanaan. Shayxaana kana mataa uwwisi. Sirratti aaqila ta'uu barbaada, shaaxira sirratti ta'uu barbaada, akka isa daran waxanii taate. Akka isa daran ilma magaalaa taate garsiisiin ati. Si galee. Akka isa daran waxanii taate shayxaana garsiisi takka. Lammaffaa maal goota jette rakaa lammeen san salaatteetiti gattee isa Rabbii keetii wajjin waan dalayde san takka takkatti dhiifama gaafatta. Yaa Rabbi, dhiifama naa godhe, kana hundan balleessee jira. Namatti himatanii beek didii fi Rabbitti himatan. Rabbitti himatan didii fi kanas dalage atuu ni beeyta, kanas dalage atuu ni beeyta, wanni himaa jiruuf dalageetiin jira, balleessee naa araaramiidhaafi malee dhaadannaafi miti. Rabbiin ni beekecha keessa keenya. Hunda Rabbitti deeffannee dhiifama gaafanna. San booda maaltu as aana laata? San booda wanni as aanu zikruma godhu. Bakka muuziqaa san Qur'aanaan bakka buufadhaa. Feetan nashiidaan bakka buufadhaa. Nashiidaan bakka buufadhaa feetan. Qur'aanaan bakka buufattan immoo irra afdal. Afdal harka 100. Lakkii, Qur'aana kana qalbiin teenya sa'aa 24 dhaggeeffachuun itti ulfaata, hayyee. Qur'aana yeroo baasii fi sirriitti dhaggeeffadhu Qur'aana. Yeroo hedduu Qur'aanaan busy godhi. Walaakin ammoo yeroo takka takka qalbii teetiin bohaarsuudhaaf nashiidaalee babbareeda jira, gartee warra akka Ustaar Raayyaatii fi Shee Abdooshii fi Ustaar Anasii fi kana nashiidaalee kana kana warra kilaasikaala hin qabne kana, warra kilaasikaala nagayaa kana haa gartee dhehee dhehee achitti sin deebifne, sii gale, bakka irraa baatetti akka sin deebisne, qiliin tun barachi nama deebifte, sii gale, akka achi sin deebifne nashiidaalee nagayaa kana dhaggeeffadhu. San booda qalbiin keenyaa huu miizaana harkachaa deema, ittizaana wahii keessa, balance wahii keessa seenaa deema. Dhumarratti immoo akkam taana beektaa? San booda osuma deemu mucucaannee dilii keessa koofna ammaas. Walii galee, mucucaannee dilii keessa koofna. Kan goona beektaa? Ammaas rakaa lammeen keenya salaanneeti Rabbii kiyya dura teenye, wallaahi yaa Rabbii kiyya, arras kunoo sumatti hin dhufe. Mee wayin isiniin jaa, akka gartee rahmata Rabbiitti hubattan. Namni tokko haati tante yoo ati badii itti balleessite, deema sirraa itti eeguu gassi ariitu jibbannaa fi miti. Gaafa gassi ariitu mucaan kun badii isaa beekee dhiifama gaafachuuf haa dhufuufi. Ati badii kan kee beekee dhiifama gaafatee dhufee, yaa ummaatii jabaqaa, balleesseetiin jira, arra booda ittiin deebi'u, dhiifama naa godhe jetteen, haati ta'e yeroo 10 shawwadamuudhaaf akka qophii taate ni beekta. Anaaf beeka gaatan. Anaaf beeka haa ummaatii haf godhaa ture. Rabbi ummaatii umrii naaf dheeressu, abbaa kiyyas Rabbi umrii naaf dheeressu. Kafiin godhuu ture beekta maatii. Kalee balleesseetan arras boruutti hin deebi'u jennaan an qeebaltii numan qabaan, anuma qeebaltii ummaan. Kaleen balleessee bar ni beekti ummaan akkanan boruutti deebi'uudhaa taa'u. Garuu ittiin deebi'u jennaan numa qeebalti haadha. Rabbiin guddaanu. Walillaahi ilmasalul a'laa. Akka ilma namaatii miti Rabbiin. Nurraa qeebaleef waa takka irraan irratan. Waa takka irraan hanqatan nurraa qeebaleef. Kanaaf gama Rabbii keenyaa deebinee tawbannee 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 hanga shayxaanni boodarra aboo yal'an abuu ibliisa jennu dhiisee nu biraa deemutti. Akkasii bar shayxaanni hogga boodarra addaatte bar aboo kun gowwaan akkanaa kun eessumaa dhufe, kana eessumaa Rabbi nurra kaa'e, dhama'a akka itti jallisan hin qabne. Hoggaa ati didde haa. Hogganni kana oofee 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 gadoo tana oofee hallayyaa naqee moojee shir jettee tuma oloosan gubbaa dhaabbattaati. Shir jettee rakaa lammeen keetiin gubbatti ol deebite. Kophaasaa fiigaa dahatana dhaqeen, laa ilaaha illallah. Boruus hogganni karaa mijeeffadhe jee suuta deemaa dhufee boolla si naqe jee shir jettee tuma deebitee ati gubbaasan jirta. Inni fi kute hallayyatti qaare. Akkasi sheexaana taphadha. Sheexaanni hat-trick irratti dalagan malee hanjamaan dhaqqabu jecha. Kanan isiniin jaa, in asabtu famin Allah wa in akhta'tu famin nafsi wa min ash-shaytaan. Nama haqa dubbate Rabbi nu haa taasisu. Dhumarratti immoo obboleeyyan kiyya, yoo namni gartee darasaa kasaare, yoo namni isin irran kaayati rakkoon qabu. Darasaa kasaare eenyuun jaan beekta? Darasaa kasaare jechuun nama tokko, nama osuma akkana namaa hojii taa'ee muuziqaa dhaggeeffatu, tarabbii faa yaadatee, awoo dhiisaa yaa Rabbiin naman dhiisu. Eeguma nama lama faa hamatanii, nama sadii faa hamatanii booda, yaa dhiisaa yaa Rabbiin naman dhiisu, haqa namaati jeefaa namarraa nama qaqqabu tokko hin jiru. Garee keessa ni jira namni akkasii bara. Nama shan keessa nama tokko nama jira namni akkasii, namni lama nama jira. Sii galee, nama akkasiisan darasaa kasaarte, yani darasaa kasaarte ta'e rakkoon qabu. Isaan biratti darasaa kasaarte malee ati Rabbi biratti gabricha tokko ha lubbuun itti taphattu, ha inni immoo lubbuudhaa wajjin wal dorgomu jiru jechuudha. Ati darasaa kasaarte yeroo san Rabbi biratti. Rabbi biratti ati gabricha tokko, gabricha lubbuu ifiitii wajjin qabsoo keessa jiru. Ammoo lubbuun hoggoongaa injifattuun nama akkasiiti ati. Darasaa kasaarte san tahuudhaaf yaalii godhin siin jaa. Anis darasaa kasaarte tahuudhaaf hin kararra jira. Akkasitti namuu gartee, akkasitti gartee waan Rabbitti dilaawan san irraa sodaachuu, waan san irraa ta'ubachuu san irratti gartee Rabbiin ikhlaasa irratti waliin nu haa qabu. Aamiin, Allahumma aamiin wa iyyaakum. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ikhlaasa nuuf haa kennu. Rabbi dalagaa isaa isa dalaguu Rabbi nu haa waffaqu. Badii teenya Rabbi nuuf haa dhiisu. Kanuman isiniin jaa. إن أصبت فمن الله وإن أخطأت فمن نفسي ومن الشيطان، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. In irraanfatina, osoo hin goolabin. Kara salaataa, kara salaataa. Warri salaatan salaatin, warri amal 2 salaatan salaatin, baatii 6 salaatan salaatin, torbaan 2 salaatan salaatin, guyya 3 salaatan salaatin. Warra salaatan qabne malee warri kaan hundi keessaafuu namni dhiiraa faan salaatan qabu maal maal hin jirtu si bira. Kanaaf ka'e kara salaataa, hundi keessanuu ka'a kara salaataa, salaataa salaannu. Salaanni furmaata waa hundaati. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.